أكبر الله أكبر. من كل الخبيثة المظفر. الله أكبر الله أكبر. صلى وسلم عليه. الله أكبر الله أكبر. على علم ما خفي أو ظهر. الله أكبر الله أكبر. عن الأعضاء كالسمع البصر. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattoota TV Hamilton bahadii kaabaa kibbatti biyya keessa alattillee idduma jirtan kamittuu nagaa fi jaalalti rabbii kiyyalleen isin haa dhaqqabdu. Baga ayyaana Iid Alfixrii kan bara 1443tiin isiniin gahee, ayyaanni ayyaana milkii, ayyaana jaalalaa, ayyaana gaarii isiniif haa ta'u isiniin jedha. Egaa amantii Islaamaa keessatti ayyaanota gurguddaa lamatu jira. Ayyaanonni lamaan sunni kan dura ayyaana Iid Alfixriiti. Ayyaana yookiin ayyaana sooma hiikaa jechuudha. Kan lammaffaa immoo ayyaana Iid Al-Adhaa yookiin baatii 2 booda kan dhufu ayyaana Iid Arafaati jechuudha. Egaa waggaatti ji'oota jiran baatii 12 keessaa ji'a Ramadaanaa ummanni Islaamaa ibaadaa sooma salaataanii dabarsaa ture jechuudha. Namuu hanga Rabbi laaffiseenii ji'a kana khayrii carraaqatee, maaliifuu jennaan ji'a kana keessa hojiiwwan ibaadaa kan yeroo kaaniitiin haala addaatiin kan gaggeeffamu jechuudha. Akkasuma mindaan isaallee dachaa waan ta'eef namni khayrii kana carraaqataatiin ji'a kana dabarsaniitiin guyyaa kabajamaa guyyaa eebbaa isaa ayyaana Iid Alfaxirii kana geenye jechuudha. Ayyaanichi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madiina galaniiti amata 2 booda Iid Alfixri kan kaa'ame jechuudha. Iid Alfixri wanni jedhameef uummanni Islaamaa jechuudha dirqama Rabbii isaanii ajaja gooftaa isaanii bahanii ji'a kana bulii 30 soomaa waan dabarsanii guyyaa irraa furanii fi kanaaf sooma hiikaa yookiin ayyaana Iid Alfixrii jedhamee jechuudha. Guyyaan guyyaa Iidaati. Guyyaa kana uummanni Islaamaa dirree salaatatti bahuudhaanii naannuma jiru hundatti jechuudha takbiirtaa jedha, jabina Rabbii, tokkichummaa Rabbii zakkaraatiin guyyaa Rabbii itti faarsan jechuudha. Hojiiwwan gaggaarii guyyaa kana keessa dalagaman obboleeyyan keenya guyyaa kana gammachuu keenya akka nu wajjin qooddatanii warroota harka qalleeyyii ollaa keenya jiran ofitti yaamnee waan nyaannurraa waan uffannurraa waliin nyaannee waliin dhugnee bareennee waliin bareennee jaalalaa fi tokkummaadhaan iida kana dabarsuudhaan kaayyoon guddaan. Allahu Akbar subhanahu Allahu Akbar. Toota keenya kabajamoo guyyaa har'aa bagatti isinii gahe jechuu fi dhaamsa garaagaraa namarraa deemnee yaada fuunaa jechuudha. Warroota sirna iidaatii fi asitti argamanii tokko tokko dubbiseetiin isin biraan gahaa jechuudha. Kanaafuu isin turtiin keessan TV Hamilton wajjin haa ta'uu isiniin jedha. Allahu Akbar Allahu Akbar. من كل الخبيثة المظفر. الله أكبر الله أكبر. صلى وسلم عليه. الله أكبر الله أكبر. على علم ما خفي أو ظهر. الله أكبر الله أكبر. عن الأعضاء كالسمع البصر. TV Hamilton irraan namoota ittiin isin ga'e jechuu barbaadu istaazota keenya, khaadimoota keenya maqaa dha'uu baadhus istaazota gaafan jedhu ni beektu. Akkasumas Jawaar Muhammadiin bagattiin si ga'e jechuun barbaada. Akkasumas Hamzaa Booranaadhaanis bagattiin si ga'e jechuun barbaada. Maqaan kiyya Ibrahim Ansaar Ibrahim jedhama. Galatooma warra Hamilton TV. Har'a bakki itti argamnu waa istaadoma guddaa magaalaa Finfinnee keessatti argamudha. Istaadoma guddaadha. Musliimoonni miliyoonota lakkaa'aman السلام عليكم ورحمة الله Iida وبركاته. kana geggeessaniiru. Insha Allah obboleewwan keenya warra addunyaa mara keessa jiran, warra mahidhaa Suudii keessa jiran, akkasumas warra barahaa keessa jiran baqattoota hundaan bagattiin isin ga'e isaan hin jenna. Akkasuma har'a musliimoonni baay'ee gammadaniiru. Istaadомni guutee jira, gammachuu guddatu nutti dhagahama. Insha Allah guyyaa har'aa ziyaaraan garaagaraa, maatii ziyaaruun, obboleewwan ziyaaruun barbaachisa. Akkasuma guyyaan boru immoo Shawwaal ta'uu kan daganne. Maashaallah, asuma Eewa ji'aan Shawwaal. Ayyee, guyyaa gammachuuti. Guyyaa kana gaa gammachuu dargaggoonni akka keetii maaliin dabarsuu qabanii waan akka amantaan Islaamaa nama ajajutti waan kana dargaggoota. Inshallah dargaggoonni keenya egaa guyyaa kana zikriin dabarsuu qabu. Akkasumas ziyaaraan dabarsuu qabu. Akkasumas salaata jamaa akka irraanfachuu hin qabne asumaan dhaamsa dabarsaa fi bakkoota isaan hin fakkaanne, bakka islaamummaan isaan irraa hin barbaanne dhaabbachuu irraas akka itti qusatan asumaan dhaamsa dabarsinaa fi. Ayyee, gaafii si gaafadhu amma gaa ji'a kabajamaa, ji'a guddaa, ji'a Ramadaan keessa dabarree dhufne, namoonni hedduun warra ji'a kanaati jira qabsiisi Ramadaanni deemu wajjin. Egaa dhuguma egaa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu gaafa Rasuul sallallahu alaihi wasallam addunyaa irraa deeman maal jedhee? Muhammad du'ee jira, garuu immoo Rabbiin Muhammad ni jira jedhe. Si jedhama: man kaana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Kanaafuu namni Ramadaana gabbaru, kan Ramadaana keessa mirqaana qabaatu, insha Allah chaarjii Ramadaana keessa guute san yeroo biraatiif baatii 12 itti aantu akka Jabaatee itti oofu asumaan dhaabnaa fi Ramadaanni kutuudhaan ibaadaan kutuu Ramadaanni kutuudhaan Quraanni hin dabru, Quraanni hin dhumu, Quraanni ni jira, masjiidillee ni jira, sadaqaallee ni jirti. Akkasumas akka ibaadaa dammurre asumaan gaa inshallah anaa fi nama hundaaf illee akkasutti hin dhaamaa jechaadha. Maashaallah, egaa amata amata itti nu haa deebisu. Iid Mubaarak siin jedha. Warra barana kan bara gare inshallah warra Hamilton TV baay'ee galatoomaadha. Sagantaa akkana yeroo kana dabarsitan gammachuu guddaan nutti dhagama inshallah kan caalu immoo jabaattan abdii guddaa qabna. Uummata Islaamaa hundaan maatii kiyyaan akkasumas eeyyuu bagattiin singee jedhan akkasumas uswaatii jechaadha. Bagattiin singee akkasumas haadha mana koo Faayizaadhaan bagattiin singee jedhanii ustaaz keenya kabajamaa Jamaal Alii Abdullaatiif saahiban isaa hunda warra garee heegalee keessa hojjetan hundaanuu bagattiin singee, warra bahaallee, warra dhihaallee, warra Jimmaa, warra Harargee bakka hundaan bagattiin singee jedhanii. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa salih al-amal wa kullu aamin wa antum bi khairin, jazakallahu khair. Sakiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Ayyee ayyee. أكبر الله أكبر. من كل الكبيطة المظفر. الله أكبر الله أكبر. صلى وسلم عليه. الله أكبر الله أكبر. على علم ما خفي أو ظهر. الله أكبر الله أكبر. عن الأعضاء كالسمع البصر. الله.